Eessalleen deemtu. Shabalaala. Ani siif waan ani hin goone tokkollee hin qabu. Ani siif jecha waa'ee koo hundallee dagadheera Mishinguu. Ijoollummaa koo siif kenneera. Kana immoo atis beekta. Ani gowwummaa koorraan kan ka'e abjuu koo hunda dhiisee dhufeensi waliin jiraachuu filadhe. Hojii ogummaa irratti cimtuu akkan ture atis sirriitti beekta Mishinguu. Ani garuu waan hunda dhiisee dhufeen si filadhee si cina dhaabbadhee Shabalaala. Si gargaareen nama kabajamaa si taasise. Kana malees immoo si cina dhaabbadhee si waliin jiraachaa ture. Keessattuu immoo osoo dogoggora kee hunda beekuun si gargaaraa ture. Garuu amma qaanii tokko malee ija jabinaan maamchuu jettee na waamte Mishinguu. Inumaayyuu maatii kee duratti akkas naan jette. Kunii kan qabu yeroo gahaa dabarseera. Kanaafuu wanti hin dabarsee hundi isaa gahaadha. Deemaan jira Mishinguu. Eessalleen deemtu. Ati haadha manaa koo taanis abbaa manaa keeti. Yeroo gaariif yeroo hamaattis waliin ta'uuf kakuu waliif galmeera. Yeroo gaariif yeroo hamaatti. Yeroo gaariif yeroo hamaatti jettee Shabalaala. Yeroo dheeraaf natti taphatte. Wantoonni ati goote baay'een isaanii immoo wanta nani dandamachuu hin dandeenyedha. Eeyyee dhuguma ani nama hamaa ta'uu koo nan beeka. Garuu maaloo kanatti yaadi. Sirriitti yaadi. Sirriitti murteessi. Anaaf ati waan hedduu furreera. Garaagarummaa keenya kanaan sirriitti hojjetu. Afachuu naaf hin galle maal sirreessine? Waadaan siif gala Maamchuu. Akkati na hubattuun barbaada. Na hubachuu keen barbaada. Akkas natti hin fakkaatu. Ati ijoollee koo ajjeesteetta barra. Ani waan akkasiin gooteetta. Kuweezirraa oksijiinii buqqisteetta. Akkasumas akkan ani mucaa kootti nagaa dhaammadhuufillee carraa naaf hin kennine. Seenaan jirre uumtee na sobde. Ji'a gara ji'aatti dhugaa jiru na dhoksaa turte. Mi'aatis dhimma kana keessaa akka ta'e harka qabdu si yaadachiisa. Harka maali? Atis gonfoo isaa jijjiirteetta. Na dhageessaa Mishinguu gonfoo sana jijjiiruu yaada koon turre. Hunda isaa kanan godhe sababa keef jedheeni. Yeroo sati dhugumatti tutukaa ajjeestee bakka isaa immoo anaan hadheessite. Akkana awwaalcha mucaa koo hin deemneef immoo na dhowwite. Akkasumas akka sareetti na darbatte Shabalaala. Waanan godhe hunduma maatii koof jedheen godhe. Maaliif jedheen godhe? Maatii warra kam? Isaan fixuuf jettu kana moo?